har ya majidi dami sagal barakuma la mabbi dami afuria kam jitu ka jom tota da watto to romia media network ko dudu sunan ga foto dudu sunitimna ko en benni kelen so romia arga bli som se waggo ta sagalan tumure wagga ko na fasa ka baje chuf baati ta kayro sa futte wa normo se na media ko jete ya da churo targama Sinodo si Oromia unde suna kuma sabota biro umman Oromo afani sana kawake sufia mantisa afani sana kabar si sufi jada nabotin sinodo si Oromia unde san. Ministeri mumme Ethiopia biya imedi president in Somaliland Muse Bihi na maji toko bara kuma la mabdik deme afri wali galte walu banno imma ula galana Ethiopia fi bekam tidi la dunya Somaliland ratu wanif malate sani boda gam paprika fi galana di ma ratti muddam midabala jira. Daga kama jam tota da wato toro miya midi ani tor kunde nanga foto du turani balindo du wan kanne nif kanne bro akatanu tis ni piata. Biya ke safi ala tetani wa imenni kada wata jirtan har kafune da wato take na kaba jamo fi jala tamo du galgal kana fa qabanni sinettima wadu kai sinettimo ani yasin hasani turtin ke san hangal uma anu fan hatawu wadu ke na jal kabatin wa imenni klen sawromia irga bile som se wagota saglan tumure wagga kunna fa isa kaba jachu ba ti takayro isa hafuti hawasin oromo sena midi ci hojjata yada chu irati argama midian o imenni klen sawromia bile som so bira darbe to kuma na oromo akasibilatte akacemo fi media shura ulana tabate da jidan namon wa imenni fi yada kenan Gutu isa kaita no tisine temna. Media kun wagota saglan dabranif media qabso oromo kesatti irik icheta e shora ulana bahate fi dabata oromon qabdu kesa sena jaba kan qabuda ummani oromo ballan kana beke rakko finance yero amma midi chamu date kana furuf damaku akka qabu iya dalatoni dubbataniru kabaja wagga kurna fa way menni kana sababe fachun iddo hundumatti hawasni kenya wa midi chamadalun kabaju barbaaj sa ta'u namon iddo garagarati dama jiru hawasni oromo biya kesa fi biya ala misense way menni ta'un halas ban dabbati cecina dabbachun media kana bararu akakabu hubachi famu irratti argama jiratan oromia irra o imenni fi yada kenne kam maqani safi sagalen himbarbanne kan dubbate namoni dageti dandetti fi qabenya qaman walitti qabamani marin hojjachu media kana fide garsa akagudan gafate jira akaduraniti wagga waggan tumsa oso hintane lakof sahiddu misen summa gutun kara salpan o imenni hanqina dinagde ke sabasun salpa ta'u director o imenni radde bini hima ture jira hoganan itti sagudan sa seran alafi daldala nama dame jibuti e jerso wollo yada o imenni fkenen o imenni cakap so oromo ti wan taif oromon walin abate de gersa gochan agarsise o emmeni bararun sagale ummata biya ke satti cunqurfamu gidirfamu ajjefamu fi bela uta u akakabu dame o emmenna naf rikicca kapso bilisum oromo utuba lafaf lafe oromiyati o emmeni ijaf gurro ummata oromo ta urra dabre rikicca kapso bilisum oromo akate fi media kana dinag denis dandeti samutinis wanta hundan media kana kinada abatani kadura chala akka olkasan araf hawasin oromo biya ke safi biya ala misen so yemeni taun hala salpan dabati chinada abachun media kana bararu qabaje de ejerso wallo rakon hankina malaka we menni kunna me kun worra sagale ummata oromo ukam su barbadu cida ta u ummanni kenya beke wan ofi jabe fachu akka qabu hubachum barbaci sada jedame Odo kenna itti anun sinodosin oromia hundesun akkuma sabota biro ummanni oromo afan isan akkawa qeffatu fa amanta isa afan isan akka barsisu fi jenana botin sinodosi oromia hundesen akkasabatti isaba kamirattu olantumma gafanne oso hintane walqittumma amanti gafanne jedu sinodosin oromia jabate itti fufun kayo afan sabichana amanti sa tajajilu kandu batti debisu akka hinjirse ebsani wabitira hunda balata isa kaitanu tisnetema Abbootiin sinodosii Oromiyaa hundeessanii fi teessoo paapaasii Oromiyaa kan abbaa Petros hundeessan guyyoota muraasa dura haala sinodosiin Oromiyaa irra jiru laalchisee ibsa kennaniiru. Abbootii sinodosii Oromiyaa hundeessan keessaa kan dhiibbaa irratti taasifameen duubatti deebi'an jiraachuus ibsanii jiru. Abboota keenya walii wajjin muudamne achi deebi'an isaan rakkoo waldooleen paartii shan ta'an qaama siyaasaa shan ta'an akka mana amantaatti immoo waldaa jedhamanii saba keenya irratti kan ijaaramu.
sabake nyarat kan ijaraman 5 kilo kan jiran isan irangan ke sodi achifamudan dorsi famudan abota ke nyenumudenis tidebar dorsi sudan rakko san sabake nyarangani ibba san motumma jisna jidani biyarat ka ansana sodi asani debi amale garwa jennon sino do sioro mi arratti kaban yomu kan dubatti sanin debi nekata e ipsani jiru warri dursani o fijaran afani sani fi ada isanin barti ta jiru kan jidan ada fi amanti o fijabe sa kan nama o kamsu amanti na jajun jiru jidan afan ke nyambaran ne barti sun cubbu mitis jidan jiru umman ke nya abota o fi nim filan ne fi lamfa filamun sera mana manta ortodoksi tawaido capsitani tu jechun o firra de bisaturu ipsun sino do sioro mi awalin jirachu nutargisi sani ru jidan akkasuma ummanni keenya callisee yaada qalbiin nu dhaggeeffachuun isaayyuu deeggarsa qaban agarsiisuu ta'uu ibsan. Innaan callisuun iyyuu jabina. Callisee nu dhaggeeffachaa jira malee utuu ta'e inni iyya ture. Nu beeka nutis beekna. Amantii kana keessa kaleessa dhufne miti. Durma keessa turre beekna wanta ta'eef. Ummanni keenya miidhamuun barbaadu wanta ta'eef. Tasgabbaa'ee taa'utu isa barbaachisa wanta ta'eef. Qaamni mootummaas yeroo daf kan ataa wanta jedhiif nus fudhanneer kun immoo nutu kaa'e miti warri kaan sodaattaniitu jechuu dandeessu sodaan hin jiru amantii irratti garuu kitaabni maal jedha beektu yoo iddoo tokkooti maal isin godhan jedha iddoo tokkodha kaa'edha yoo isin dhaabsisan dhaabaa jedha. Kaayyoon keenya uummatas ta'ee nama kamuu miira keessa galchuu osoo hin taane warra miira keessa galaniyyuu akka tasgabbaa'aniif hojjenna jechuun ibsu. Kaayyoon abboota amantiis amantii lallabuudha malee siyaasa akka hin taane ibsanii amantiin nama abaarsas ta'ee ajjeechaa jajjabeessuu fi gorsuu hin jiru jedhan. Dabni mana amantii keessatti raawwatamaa jiru akka dhaabbatuuf sinoodosiin Oromiyaa jabaatee hojjetas jedhan jiru. Uummata dhaggeeffachuu fi deebii kennuuf sinoodosiin duraanii eeyyamaa kan turree fi murtee har'a murteessan kana. Sababa ta'uu ibsu. Ajandaatti dhiyeessuu didaniitu fi uummata kanaaf qaban uummati maal fidaa uummati kun maal godhaa uummataan hin doorsisinaa jedhan har'a gadi ba'anii iyyatinuu dhiyaate yoo hin jiru jedhan waajjira muummicha ministeeraa dhaqan immoo kidatiin isaanii yookaas gantummaan isaanii fuuldura irra addarra jira sababa ta'edha. Iyyata meeqa dhiyaachaa ture bukkeetti qabanii tuffatanii uummatichaa wajjin achi qabaniitu gaafa gaafatan immoo yeroo inni nuu dhiyaate yoo hin jiru jedhan. Waa haaluu hin danda'u, waa sobuu hin danda'u. Jecha keenya kanarratti uummanni keenya uummata Oromoo isa ta'u sabsablammiin kan nu dhaggeeffachuu qabdan isin sababa qoodaa hin jiru nuti soba jara kanaati gochaa jara kanaati kan haasa'aa jiru malee sabarratti miti sabi kun yoo gaggeessan hin gaggeeffama wajjin bulannaa wajjin bulaa situ caala jennaan immoo dhuguma natu caalaadha sabinni kan biraanis jechuudha. Nuti garuu sabi saba hin caalu uummata uummata hin caalu walqixa waan ta'eef tajaajila walqixa ilaalcha walqixa hooggansa walqixa misooma walqixa faayidaa walqixa argachuu qabaa jenna. Dhiibbaan kamuu jiraatu sinoodosiin Oromiyaa jabaatee kan itti fufuu fi uummata isaa afaan isaan amantii isaa tajaajiluun jabaatee itti fufaa jedhaniiru. Yooyyaa daawwattoota keenya. Irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti fufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMNiif maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu tuqaasa. Doneet Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqaa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu tuqaasa. Amma immoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agree and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha.
Oduke netanu ministere mumme Ethiopia Abiy Ahmedi fi presidentin Somalilandi Musee Bihi ammaji takkabarok malamab digdami afur wali galte wal hubanno dimma hula galana Ethiopia fi bekamti dil adunya Somalilandi irratti wali fi mallette sani boda Gamfa Afrika fi galana dima irratti muddamni dabalajira tindaltoni siyasa Gamfa Afrika kannen akka Dr. Andirio Korib ko Dr. Rashid Abdi qorata dimma galana dima Federico Doneli fi qorata siyasa Gamfa Afrika Iyasu Haile Mikael dabalte qamulen garagala tindalla kennati jirum siray sabafi yada tindaltoni kunni midiale garagara irratti kennan akka itti anutti qopese jira Onkolole sabara kumala maaf dikdami sadi erga ministeri mumme Ethiopia Abiy Ahmed Ethiopia af barbachi summa hula galana ebsari bodam Ethiopia af dimmi hula galana dimma imam matata em Barakura sagal sagal tamito kowala mumma ertra hordo fekarra hula galana kan dabde Ethiopian waka soddomi sadi bodam barbacha hula galana erregertem Wakte mumme ch ministeri Ethiopia Abiy Ahmed dimma hula galana kasan walitibu insir trafi Ethiopia jiddutika ajadame sodata matros Amadji toko bara kumala maaf dikdami afur Ethiopia fi Somalilandin sanada wal hubanno dimma hula galana fi bekamti idil adunya ratti wali mallatte sanem akamallatto kanati Somalilandi Ethiopia fula galana kenditem Ethiopia namo Somalilandi bekamti idil adunya kenditem wali galtem presidenti Somalilandi Musee Bihi fi ministere mumme Ethiopia Abiy Ahmed jiddutti taasifamem biyasan Sheikh Muhammad Somalia mo facisem Somalilandi biye walabati ofinjetto Somalian qama bulchin sakoti jechon himattem wali galte kanaboda ibsa kambafte Somalian Ethiopian barbadduma biye koch absete jechon lemile biyetti warana fa of qopessa wa mecata siftem wale galten kun gama Somalilandi timira gammachotin simatame tijram dimakana ratti gamta afrikam gamta europam ligi arabota fim igadib sabasan imbiyoni laman dimichamira tasgabbitin akka ilalan ibsani tijram tintaltoni siyasa fi dimagalana dima wale galte Ethiopia fi Somalilandi taisan nagenya gamfa afrika qormatu malayo jadan tintaltoni garina mo Ethiopia nes mirga hula galana argachu akka suma Somalianis mirga bekkam tidin adunya argachu qabde jadan tintalla siyasa Gamfa Afrika kan te Dr. Andirio Korib kom tintalla dis standard ratti kenen wali galte wal hubanno Ethiopia fi Somalilandi milki diplomasi gudda da jedem Dr. Andirio Korib kom akajeduti Ethiopia bu fatagalana fi warana argachon kon tasgabbi Ethiopia bay ebarbach sadam tintalla siyasa Gamfa Afrika fi biyo ta giddugale sabha kan te Rashid Abdem amma wal hubanno Ethiopia fi Somalilandi gidduti te kon hojirra kan oluyo tem Ethiopia bakka tarsimo murtesa te nanno bab elmandab qabattimi edon kunis galo galana edanetti bakka murtesa da jedem bab elmandab dandi di nagde galana adunya murtesa dam di nagde adunya dibenta kudala mataw dandi galana kana qat amron darba jedam be yetaliani university triste jedam utigargara professor afim qorata dim galana dima kantan Federico Donelim wali galten biyo tala manjiddutti te sababa keso Ethiopia kanne nakka waranam likade bisu daddabo fi qala insajirenya ramadda jedem qorata siyasa Gamfa Afrika kan te Iyasu Haile Mikael akajedutti garom hojirra olma wal hubanno kun dimma bekamti Somalilandi baye barbachi sadam hojirra olma kun biyo tananni chafem tatowan idil adunya ra bekamti akargatu shetai sudan dajedem Gara godina salale tioch enu godina salale ana girar jarso kesati gandoni adda humnota fintali fanon wera ramun manem barnota hoji barufi barsi suda baniru jedu barsi sonni o emenni dubbise manem barnota kuda sagalta an hoji barufi barsi suda bu kan himan barsi sonni manem barnota lama immo kubataniru jedan wabita lahum dabalata isa kaitanu ti sinetti hima Godina salale ana girar jarso gando takka kollanya Yesus inna gwal silmi shabal fati addisge kurkura farasamba sharar gannati wadde sof gando tabro kesalle ojin baru bersitu bati sadasa muddefi amajike sai gale dabate rajadan kunimmo sababa humno ni fintale yifanno nanno amara rado fanna lella tasanin ta uba sisoni gando takana om nittimaniru walgai wajir barnota aba fi bulchitoni ana girar jarso Amaji kura jaa barakumala maafura jaa kala kofsa topia tibarsiota wali intai sanirra tibarsisoni idoji sani tidebi uka abduje chundir kamande maujada je chund barsiota dorisa turu barsioni oembe ni dubbi se hima nijiru. Inara kama tukwa pirani ana si manmare ni nagenya ratis barsiota kira kana wali tika bani purani jamu kira na tisa jiran Akka dirkama buwani barattoota kana barsiisaniiti bakka nageenya osoo hin jiraatin maqaa barsiisaa jedhame fudhatamaa hin deemne jedhame barattoota ture barsiisan yaada barsiisota isaaniitiif fuunee sana booda waajjirri barnootaa ol deebi'ee beeksisa irratti baate
Barsiisonni ni garuu gara sanatti deebine hojii idilee keenyatti fuuf nageenya keenyaaf wabiin qabnu jechuun deebi'uuf sodaa qaban ibsataniiru. Manneen barnootaa 19 hojii dhaaban keessa manneen barnootaa Shabal Faaxii fi Sharar Gannatii gubamuu barsiisonni OMN itti himan. Afaan Oromoo asitti hin barsiiftanii fi barsiisonni sabaan Oromoo ta'an asii maal hojjettu jechuun manneen barnootaa kana gubuu himu. Barsiisota lubbuu isaanii oolfachuuf baqatanii ba'an aangawoonni mootummaa aanaa deebi'anii akka barsiisaniif dhiibbaa irratti taasisaa jira. Himatu mindan barsiisotaas qabamee jiraachuu barsiisaan OMN bilbilaan dubbise himeera. Guyyaa lama dura humnoonni kun naannoo sanatti namoota lama rukkutuun yeroo ammaa mana yaalaatti argamuu jedhame. Gandoonni akka Qollanyaa Yesuus, Innaagwaal, Silmii, Shabal Faaxii, Addis Tsiggee jedhaman kunneen mannee humnoota finxaaleyyii faannoo kanaa yoo ta'u aanaa dagamittillee bakka kanaa ka'uu jedhaniiru. Dhimma kanarratti yaadaaf deebii bulchaa aanaa Giraar Jaarsoo obbo Damee Fayyisaa dhaga'uuf bilbilaan bilbilli isaanii ni waamaa garuu nurraan kaasne. Oduu kenna xumuraatiin ardaa jilaa mi'ee bokkootti ijaarsi qachaa abbaa gadaa eegalame. Ijaarsi qachaa abbootii gadaa gujii bakka abbootiin gadaa gujii jiloo mandhoo miidhaa gaanaa ta'e hooggansi mootummaa fi qaamoleen hawaasa adda addaa argamanitti eegalame. Abbaan gadaa gujii jiloo mandhoo ardaa mi'ee bokkuu eebbisuun ijaarsa qachaa ifatti eegalchiisaniiru. Bulchaa itti aanaa godina gujii obbo Turaa Mallichaa walharkaa fuudhinsa baallii gadaa gujii 75ffaa milkeessuuf sochiin gama maraan taasifamu cimee kan itti fufu ta'uu himaniiru. Tolee kaadaa wattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu idilee galgala kanaaf qabanne gola beetiin jira. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii hafan itti fufu odeeffannoo wayitaa OMN amma gadhiisuu argachuudhaaf YouTube chaanalii OMN Subscribe fi share gochuun dagatina. Kana malees ammoo karaa salphaadhaan OMN gargaaruuf miseensa OMN ta'a. Oduu galgala kanaaf qabadhe gola beetiin jira. Turtii gaarii qabadha. Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaaf ga'u daawwattoota keenya kabajamo. OMN guyyaa dhaabbatee ture tumsa keessan walirraa hin cinneen har'a ga'ee kunoo waggaa 4ffaa dhaloota isaa kabajachuuf jira. Har'as tumsi keessan miidiyaa kanaaf murteessaa fi waan filannoo hin qabne ta'uu isin yaadachiisuu feena. Kanaafis filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenyarratti argamudha. Kanammoo YouTube OMN gaaf bantan profaayilii yookiin eenyummeessa YouTube OMN bakka agarsiisuu gaditti argattu. Warri fayyadama YouTube irratti hubannoo gahaa hin qabne adeemsa kana hordofaa. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii profaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasaa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaa shanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Hundeeffama isaarraa kaasee namoonni bifa kanaan miseensummaa guutuudhaan akkasumas supparchaatii fi istiikarii bitachuun OMN deeggaraa turanii fi jiran warra kanneeni. Miseensonni OMN kunneen ulfaadhaa isiniin jenna. Warri kunis nutti dabalamuudhaan miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa.